gabbatani akami sin tik hada bake san tiktok da wal fi danisin abban fede abban fede hada bake yati ufna la duani ruje sin iswan si abara abar si ko si kakkamna inshallah ni akiram taitu inshallah bizni la amas war rozi gargarartan rabbi kiyasini kakada bor isini rakakabasti gale barum safratani in qajeltani nuna rabsitani girisan gabbate gadi qabde متانا ما قدي قبدي نمان الربستو مالك سيتن برم سفرت الروزي را روزي قبام تجرتي أبام فيديا قبزيزو نسري عنولي نسري راقا بوات رقراقي ولا نسري جاتشوني من قسط مالت نسري قالي نسري ني أبا فيديا چالا أبا فيديا چول أبا فيتن أبا فيتن سنچال نسري قبزي سي بلو قبزي سي قندوما مرتشو مرتشو انجئنا روزي اتتكاتا سلا نبرا جراتي ربي كيسني ككتا عن كان عذابان تا روزي تي بلا سوك اي جاتشو نسري قالي ورمو nama da abba ke santi ufe hin tadara darina wanta katti fidina nama hada abba ti uf sinitti mera lala nammi tokko tokkon ke sanad dubutani tokkon ke san kana boda makaki yar ufatina kal je tegana video jan video ki ya de malala gabbayama video aja ibada laga amin je itana ki ya rabu si alhamdulillah wa shukru lillah jada utala ani video jana si gane ani rabbi raba hijra bagam bay sini gane sini is nam baskani ana bay mi rozi na bar inshallah bi ni la rabbi sim bazin rabbi achi si ator torts ibn anarge arjat wa ibe garan ko ku sate ma jaya da barati atis madaya ci gay zatti rozi akana lala fitat dera gubanki ya dumate alhamdulillah pati pati di sa kasin jeda mo mira ke sabaya doko malif na maga metoko ka sabaru ne lembar bachi sirri da ti mi da mo dan desa mi da da ke ti fakkana do bachu dan desa garo amma na maka ba mer ratti akana ti do bachu ne lembar bachi so di si ati amma mu tatin daru be assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya bo te jirti mu tatin fin fin ne jirti ya chujrani qabam mo bawo mi ti jeto la yo magara bi ya biradi mu te olar gitan male olar gitan ممكن أمان دفتي أو كمصري دفتي ولا رجيتني فاتيكو بيجي أبو تيرتي مليون. مرومانسي كيسا إجت إبن أسيا أسي لك إك إلين توسينا والله روزي إجاكي يا أجران بالله نتسوق أورامو إسيرك قا غبا هذا أبان بيتني بار أورامو غبا هذا أبان بيتني هذا أبان كيسا نوانا جرود أنجران يو وانا دو أنجران ما هذا جتشو مال جتشو abba jechu mal jechu da me naima hikka isa naima me hada jechu mal jechu da dikalto ta jechu da jala dem tani kol fitan hada abba jechu mal jechu da min malat no hatike mal jechu da hikka qabdu hatike hatike ya hikka qabdi ana shi sigale dikala bargite afan dikala bargen arrafam mal je di mal je di mal je di jadina hada abba da bar ala abba nami gaunijra adunya kanarra hada abba kan gaujra مالا باكي سانيك اوفتن مالا باكي سانيك اسم كل فيزيز هادا كي تقام تيبر هاتي كو هادا كي تيبر هاتي كي يك ابري جر تو هادا كي ابان كي يك ابري جر ابا كي تي سيغالي سيغالي كنافو يتولا افان كي سانيم بانينا هادا جي تو كال ديمت آنية تولا هما تولا ابيتاني فردينا كون ارجينا كي سيكي يك غبات هادا سببا روزان هل كاني غو يامنا بنتي ابا كي يا مسكين تتي شرموت اجتي هادا كي يارمستي بنا بيتي وجتي جتي هادا كي يار اكامن ان غبان اكامن ان ابارينا مكان اتون ارجيت انينا ايغاسي توتان والله والله kanaafu jannat abaan keessan barima gammi callumma yedhinaan fixadhee sini ba'an ilaala warri kolfaa jirtan rabbi mana keessanitti agalchuu hin jedhuwan sigale garuu gubaan an argeemoo hin arkitan maaliif maaliif haati nama arrabsiti maaliif abbaan nama arrabsama oromo haadha abbaan keenya nu dhalchanii kanaan kan nu ga'ani akka nuti isaan arrabsiisnuufi akka isaan arrabsinuufi akkasimit yaa oromo kiyya wal yaani kanarratti hada abbarratti sin wanni jechuu qabda ani zalaalam nan fayyu sila roza arge akka ma godheen dhiigasi xuuxa kanaafu adabadhaa ta'a anaan maaliif abaartee maaliif tuqxinaan jedha gubaan an qabu gubaa keessi kiyya furdina koo nan laalina diimina koo nan laalina halkanii guyyaa gaafan namarraa adda ba'e gaafan tiktook irraa adda ba'e haadha abbaa kiyya yaada bo'a sababa roozaatiin sababa sharmuuxaa jettee haadha kiyya arrabsite haati kiyya sharmuuxa taate wanni keessa ciistee qabri keessa ciiste sharmuuxaa jedhamte kanaan iyyaati isin oromoo dhaettanii oromoon kan akkanaan qabdu oromoon
kana le yo kabate ni hidatti ni fayibatti ni gargartis ni gale kana kana oromo kesa hin jurtu kana bu afan kesa in banina wari afan kesa bantan dik alto ta yechu me abdi jarra takati dubbadu yo jarra nage ani waluma galati ya da fati ninde gara fatiya nuwanje tekana dibba dibbatin de gara garu har ka dibba dibbatti fozi ratte enu ntala tanarati tiye faccio sonta dibban dibbat gadi qabani mujatti tanarati yefachu mujatti tanqofarati yefachu sontane warrota hada nama arrabsan hada nama qabritti tajirtu jiratan jirra arrabsan dibban dibbat titti yefatani oso wallahi nabi modi galte da wan to kodo ansani wan takagadani gutun gutun turame bamba kana ke sagale natti tola ya dafati dibban dibbat di gara malif jinna warrota hada nama abba nama zari nama arrabsan kana oso dan dame miti tana tagalte miti ta aske sette haftelle rabbin yu turure garbiya galche garbiya ya wanno sani galche natti tola hinde garadi banibatti ya da fati kan namoni garini kolfitanimi wallahi billahi annte gar warro nazala kolfita yokin moyani kunisinintane warra hada nama arabsu dan gadibatani warra hada nama dikesun qabritti e bakamarati dikesu dan tetani inshallah warra hada nama arabsu kuma fatin jetti rabbin ak madaba mai sun gode suna galchu biyatti rakkatu te na sanin rabbi gade suna docci sun dam zakiya ya da fati fatiya ne jitta sara dibbatti de gara oso dan dami ratti tiye fatame ratto jetame abarame to ummata kana yokin mo qabsi sani to asira ga docci sani midiyan kun kulkullaye akka seradit yokin nama khabaja qabu nama yokin mo namu ma fi be ku tae nama mirga fi le be ke mirga namalle ege nama kabaje nama jinjiratu nubayete walin kolfineta banne nutti tola rabbina aturu rugajitte ya da fatiya kan dibbanibati de gara sinjira galtoma ayya galtome yakafete oro dubban assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mannas ke sajirta nundi ke san jinjirto sagaleen kun nagaama ta'e ani yaanni an qabu namoonni durii abdiis ta'ee nu hundi keenya iyyuu jechuudha tiktookii kana irratti kan nuti iyyinu namoonni tiktookii irratti waan gaarii akka hojjetanuudha gaafa tokko fakkeenyaaf namni tokko nama arrabsuun namni guutuun tiktookii fayyadamu nama gaariidha jechuun hin danda'amu namni nama arrabsuuf hin jiraata garuu namni tokko nama arrabseedhaaf immoo nama sanaaf deebii kennanii ofiifis yoo arraba jalqaban namni gaaf tokko nama arrabsuu jalqabee jennaan badeera jechuudha kanaaf of eeguudha namni gaafa nama arrabsuu jalqabe immoo haadha hin jedhu abbaadha hin jedhu arraba jalqabdeetta taanaan tiktookii kana jalatti koomentii jalatti namni dhufe nadaajiidha jechuudha koomentii jalatti itti muddii maal ta'ii akkas godhi jechuudhaan wal arrabsiisa jechuudha uummanni kun kanaafi. Gaafa nama arrabsanu akka rakkoon namarra ga'u beekuun barbaachisaadha. Akka duuti jiru, akka dhukkubni jiru, akka hidhamuun jiru hundinuu biyya ormaa keessa jiraa warri nama arrabsu kun. Garuu immoo gaafa dhaqee rakkoo keessa bu'ee achumaan boohuu jalqaba namni. Nama baay'ee arginerra. Nama hidhamee achumaan boo'ee dhiifama gaafachuu jalqaba. Harra of qusachuun barbaachisaadha. Wal arrabsuun hin barbaachisu. Namni haadhaaf abbaa malee dhalate hin jiru. Haadha walii arrabsuun nama arrabsuun hin barbaachisu mucaan qabamte fakkeenyaa fi qabamte miti
gaafa isiin fakkeenyaaf namoorri nama suuraa gaddeebisanii arrabsaa jiran ufan jedhaa jira. Gaafa isiin nama arrabsitu namni arrabarraa deebise hin jiru, namni gorse hin jiru, hadda gaafa isiin qabamtu namni seeraan ala jiraatu hinuma qabama siluma kana beekaasin. Namni fakkeenyaaf waraqaa hin qabne hinuma qabama guyyaa tokko. Seera qaba, biyyi biyya seera qabudha. Kanaafi gaafa sana namni warri hadda suuraa namaa gad deebisu gaafasiin afaan cabdee kabaja namarraa fute nama arrabsitu warra itti muddi jabaadhu jedhaa turedha jechuudha. Sinii galee gaafa namni nama arrabsu itti muddi hin jedhinaani, jabaadhu hin jedhinaani. Yoo sinii danda'ame jalaa baafa olirraa deeffadhaati. Yoo immoo sinii danda'ame gorsaatii sirreessaa nama sana. Gaafa inni hidhame wajjin boohurra, gaafa inni miidhame wajjin boohurra, namni hin rakkata, hin dhukkubsata, hin miidhama. Adda arrabni akka qilqilla'anii nama arrabsanuu miti. Xiqqoosii nama dhukkubee jennaan kan boo'ichaan sadarkaa tokkoffaana dhukkubeera jedhee boohu nama hadda nama arrabsudha. Namni hadda nama arrabsine obsa qabu yoo dhukkubillee hin himatu dafee uummatatti. Kana beekaa. Namuma miidiyaarra bahee uummata arrabsutu iyyuu gaafa ka'ee xiqqoo mataan bowwaafate badiisaa sana hunda beekaa miti. Nan du'aara jedhee kan boo'ichaan lafa kana balleessu, miidiyaa balleessu, kan du'aayinaa godhaa akkas naaf ta'aa jedhu kanadha afaan cabee nama arrabsudha. Ati inni naman arrabsine gaafasi dhukkubillee yaa rabbi jetta malee gadi qabatte waan naman arrabsineef, waan badii hojjettee hin beekneef, waan maatii kee safuu maatii kee eegdeef, kabaja maatii keetii eegdee waan jetteef haddallee naman kadhattu gaafasi dhukkuba. Yaa rabbii jetta, yaa rabbi dhukkuba koo kanarraa na fayyisi jetta. Miidiyaarra baatee himattu jechuudha. Himattu miidiyaarra baatee. Maaliif naman miine, naman tuqne, naman arrabsine waan ta'eefiyyi rabbii kee kadhatta yaa rabbi na fayyisi. Wallaahi inni nama arrabsummoo dhiira ta'ee shamarran ta'e argitaniitu namoota baay'ee. Xiqqoosii mataan dhukkubnaan miidiyaarra bahee dhiifa manaa godhaa, du'aayinaaf kadhaa, warra ergasiisin arrabsi, maal ta'e, rabbiif jecha dhiifa manaa godhaa, nama jedhu meeqa argitanii beektu hundi keessan. Nama immoo uummata kanarraa nama arrabsaa ture immoo deebi'ee immoo dhiifama yookiin hidhamee qabamee hidhamee dhiifama nama gaafataa ture meeqa argitan. Gaafa bakkee jiru, gaafa fayyaa jiru garuu waan dhukkubsatu, waan hidhamu, waan du'utti fakkaatu jechuudha. Kanaa miti namni bar qaamni namaa kun xiqqoosii waa waraanee jennaan du'atitti mul'ata achumaan namni an du'eera jedha. Gaafa sana isinitti boo'a deebi'e isinuma isin arrabsaa jiru kanatti boo'aa jechuudha. Kanaaf gaafa inni isin arrabsu dhugaa rabbii wayitti fudhattanii dhaqxanii deebiitti hin kenninaan. Nama sana kunoo akka kana qabxiitti qabateetu namni achitti illee du'aa isitti godha. Guddaan si abaara, xiqqaan si abaara gaafati nama arrabsitu jechuudha. Lammaffaa yoo namni si abaaruu dhiise iyyuu safuu maatii keetiin eegnuuma, kabaja maatii keenyaan eegnuuma nama arrabsuudhaaf. Obbolaa meeqa qabna? Namoota miidiyaa kanarratti nu argan qabna? Keessatti immoo jechuudha afaan cabdee akka wallaahi anillee dhaggeeffadhe guyyaa tokko laman arge nama akka mucaa kanaa fakkeenyaaf afaan cabdee nama arrabsitu hin jirtu. Gorsuuf illee hin dandeessu, dhowwuuf illee hin dandeessu. Maal godha? Baqachuu. Bilookii godhanii baqachuu qofarratti hojjetaa turre jechuudha. Warri arraba dhaga'uun jaallanne, warri immoo itti muddi jedhu, warra hadha suuraa namaa gadi garagalchu. Namni seera qabeessa hin taane eessattu hadha si hin qabamtu. Garuu naman tuqinaa waan gaarii hojjedha. Amma si ni danda'ame. Naman arrabsinaa. Kabaja maatii keessaniif safuu maatii keessan keessatti guddattanii eegaa dursa. Achii booda kabaja amantaa keessanii eegaa. Safuu Oromoo eegaa. Kanaaf arra gaafa nama sana rakkoon gahee akka nama jaalala nama sanaa qabu yookiin immoo akka nama kaleessa gorsee deebise namni karaa sirriitti waggaa meeqa nama arrabsite namni gorsee deebise. Garagalchanii arrabtu jiranii jira. Ijoolleen tajaajila ijoolleen jimmaatii waan kanarraa illee ibsadhaadha. Haga isin gabbaatee gartee waan gartee ifirra gahe himtutti hin jarjaranii arginu hin jaa. Keessaa gabbaatti biyya gabbaatti bakka neetorkiin hin jirre. Galtuus reetorkii ni jira. Itoophiyaa halkan isaa jaatti ni jira. Gabbaatee dubbatti sagalee fi yookaan bilbilaan ni dhageenya. Haga isin dubbattutti nama dhuunfaadha. Obsirooda. Haga isin dubbattutti waanta kan dubbatina. Cubbuu hin dalagatina. Nama dhuunfaadha. Hin harrabsinaadha. Gandaas hin harrabsina. Qatjaadha. Baddaadha. Sanumaan dubbachuu barbaada. Abdii koo galatoomi ulfaadhu. Dalagaaf hin deemu deema. Itti fufa. Ayyee caalaa kennaa. Ulfaadhu.
قبري كيسا دفعي نمنا بدأ ما كل لاغنا تكتوكي بقى تكتوكي نمنا مرتو تفايا دمو فري تاتي فايا دمو دفعي نمنا بدأ ما سيطوك اي عالم كيسي مي خرار ديهم ووسي عرب سيطوك قبري جرت قران كي رفت والله نبار تبا فيدي تجرو يو انو نبار اما فكي نمنا ما عادتيا دفعي نتوك بدأ يو كيساتوك اي دفعي نتوك ان ازو كي مي والا عرب سنين رجو انو عادا هو كنا دفعي عادتي ونا عرب سي والله نبار بري قبل سيسي مسجد عبار سيسي يت شكو تي نجرتي مي تتا تنام عبارتوني سيجال مو سيجال نمان توكينا نمان توكينا فاميلي نمان توكينا نموسان توكا نمان سينتوين توكينا مالي بيشو بورا توكو فارب بلين جالتو نمان دوئي قبري كيسب كدي عرب ستي عرب ستي نمان ستين دو بات سوشال ميديا رب بينا ما بارون كبور شيكو تنسى عبارتي والله بالله رايا نمان سو أبا جفر نمان قيام رادت تبني أبا جفر قد ديبزي عرب سيورجي إنا بارز رايا مانو شيكو تمانين عوارن جرت سي عوارن جرت عوارم تاجت كنا عوي عوار سر رب جلاشنا عواسو اگت داشن بجد اکمتا کیات آده نوان عرب سنو بگا کبم تیل لے دیسا ازو کے وحاق سن ورم مقالا واتی سلا پاسپورتی ویتالانا نوانا مبراتی رس کدا بگا کبم تیل لے مدیسا تی مالي نمن مرتو بی حلار ورمی آنجر تنی وان تاتن بیتنی رب مجل رب ياك أجيلتو تاني نقام بيو فيت أغلتو وايسي كان يدو سواسو باتتني وفرادي فتني انقاري نفقاتا نمك قبسيسي ناصرتو قبسيسي وسمان بينام متقيلة تيت مقادة واتي نما ولدتو وفور باد كتاب راتي ناصرتو قبسيسي تيوكي سيم بك برا جرتو بيرو تيوكي بي برا انا ميركا تاي ناصر تو قبسيسي يوكي انو قبسيسي يوكي مالي قبسيسي واني نرقيني توكو ناصر ونام تدورا tiktoki kana dubbi wal jira angurina wan ka watama to ka duga to ku ga fit atta namun mandu ba yiru ga dufe na makka bashi je kuno to shin jare na manin kiji bor tiktoki raf ni hedun isa ummata wal of ganta ganta wal of na mawal of na mawal arab si kuno wan jala to raf kusa daiga isi nu gabbate o ke na manna kabshi je kuno na policy video ar ka kabe gafa to kuni jetti policy kabani fidani namni kunna kabshi je kuno akkanatti na kabshi je ragaj jira namni viralle na bira jira yot akasi am nama ismasanu na mani na so shin namni na kabshi je jetti wo namni bira jira kana muchayo ba so itme ga chan je zila duide kana vi akasti uvega sinin jira kijiba waljala no fina galato kabam te baga kabam te dalle no lina wan tatan beita rabbu maddi sa unta Hello yaada qaba waanat dubbatte ratti baga qabamteen insha Allah rabbi achitit atortorsu hinja amugaru kan isini jada mamali fi nemmi tokko ni gorfama sigale ni gorfamtani oromo dalle barumsata nemmi takkanke tokko grisan takka gabbate hadana magadi qabde arrabsite kana bode in ibakka jirtanati sin qabsis na sigale ani Rosa, wallahi passport isi nama mekatti erge Dubai techuda kamsi suda je endadabe wallahi mallaka nagawdi de male tokko mallaka
kuma iboto kwa nagafate kuma iboto kwa atunka badanu kanadan tindema eni semale sila jachura rozi rabiki ya sinika katad shala biizni la guba isi nukesa kesen guba isi nugubje guba hada abba kenya kabri kesa jiran guba hada abba dunia rajiran uata kambale sine namahati si kalesa duani kalesa media.